silaa fuudhee deema. Maal ta'eetiin waan akkana gaarii miti wanta akkanaa wani. Hin boo'in bakka maal gochuu bootaati? Hin boo'in bakka. Hin boo'in dhiisi. Maaliin jaaree mee amma maaliin jaaree immoo fudhatee kuteen jaamoo mee akkamiin jaamee akkamii isan seenaa mee haa mee haa. አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። የተከበራችሁ የተወደዳችሁ ስራጅ ኤንድ ነሲ ቤተሰቦቻችን ዛሬም ተመልሰን መጥተናል። ዛሬ ከአብዲ ጋር የመጣሁት የመጣነውም ዛሬ ነሲን ፕራንክ ልናደርጋት ነው። ከባድ ፕራንክ። ፕራንኩ ምንድን ነው? ነሲ የለችም። እኔና ልጄ እና አብዲ ነው ያለነው እዚህ ቤት ውስጥ እና አብዲ ደውለው ስራጅ ቅድም ደውሎልን እንዲህ እንዲህ ተጣልተናል እና ልጄን ይዤ ሄጃለሁ ምናምን ብሎ አስደንግጦናል። መልሰን ስንደውልበት ስልኩን ዝግ አድርጎታል። ምንድን ነው የተፈጠረው ከአንቺ ጋር ይሏትና ያስበረግጓታል። ከዛ ተጣልተናል አለኝ መለያየት ፈልጋለሁ እያለ ነው ምናምን ምን ሆናችሁ ነው ምናምን ነገር እንደዛ አይደል? አዎ እንደዛ እና ልጁን የለም ይዤ ወጥቻለሁ ይዞ ሄዷል ምናምን ነገር ነው የሚለዋት እሷን። ከዛ ስልክም መልሰን ብንሞክርበት ስልኩ አይሰራም ዝግ ነው ይለዋታል። እንግዲህ እሷ በእርግጋ እየሮጠች መምጣቱ አይቀርም። ከዛ እሷ የእሷን ሪአክት ነው የምናየው። እኔ ግን እዚህ ውስጥ ነው የምደበቀው፣ ክላስ ውስጥ ልጁን ይዤ እደበቃለሁ። ከዛም የሆነውን ነገር እንግዲህ አይታችሁ ትፈርዳላችሁ። አሁን ወደ ካሜራ ልደውልላት መሰለኝ፣ በስልክ ነው ስልክ። Egaa shamaa harka fuunee akkam nagaa jirtu har'a akkuma Siraaj afaan Amaaraatiin dubbate piraankiidha. Piraankii eenyu irratti Nasii irratti piraank godha. Nasiidhaan wal lollee jirra jedheetiin dhufee addaan ba'uu fedha. Maali jedhee mucaa kiyya qabadhee deemuu fi jedhee mucaa isaa fudhatee deeme jenneeti itti bilbilla jechuudha. Isin baatee jirti manaa inni immoo nu bira dhufe. Kanaafuu san booda waan isin taatu fiigaa garana dhufuun isin oolu wajjumaan laallaa amma itti bilbila jechuudha. Akkanumatti tura. Akkam Nasiyaa? Nagaa? Alhamdulillah nagaa. Eessa jirta? Gandan jira. Okay, Siraajii wajjin maal taataniiti? Lakkii homaan taane isaaf mucaa mana dhiiseetiin deeme nagaa. Laa mana hin jirani wal loltanii na fakkaate. Alla wal lolleen waan takka beeku gaan nagee umattiin dhiisee gandan deema jedhin. Laa wal lollee akkana akkana naan jedhee adda bakka addaan bayuu fedhaa maal naan jedhee mucaa fudhatee dhufe mucaa fuudhee deeme boodas deemee jira maal naan jedhe. Maali afaan akkanaadhaan hin beeku hangaan. Namni osuma taa'u mirqaana. Maaf homaa wal lollee? Anumaan takka hin jenneenaan. Okay. hin beeku akkas jedhee aarii qabaaf fuula isaa irratti yoo ilaalu በጣም ተናደዋል። Akkas naan jedhe መለያየት ፈልጋለሁ maal naan jedhe dhufeetiin maal akka ta'e hin beeku. Eessa jira reenni mana keessa jira moo eessa jira? Deeme deeme mucaa fudhatee deeme. Eessatti maree meeqoo himee irratti hin dawwalaa abdi? Ayyee. Abriidha akkam tunis takka jee. Okay. ሲራጅ ጋር ሲራጅ bira bilbileetti ሲራጅ ጋር ደውላለሁ ብላለች። የሲራጅን ስልክ ደግሞ ዘግተነዋል። ስለዚህ ወደዚህ መመለሱ አይቀርም። መመለሱ አይቀርም። ልደውል ብላ ነው የዘጋቸው። እንግዲህ የእኔ ስልክ ዝግ ነው። እንግዲህ ዝግ መሆኑ ደግሞ ይበልጥ ያስመስላል ማለት ነው። ይበልጥ እንድትበረግግ እንድትደነግጥ ያደርገዋል። እንግዲህ እናያለን ያለውን ነገር። እንግዲህ እንደዚሁ ደወለች ደወለች። አሎ Hello abdii silkiin isaa cufaadha maali amriin dillitu? Cufaadha. Eebar hedduu aareetii jira aarii qaba bakka kana booda hin fedhu manaa naan jedhe mucaa kiyyallee fudhadhee deema. Waan takka hin jenneen bar nagee maaliin manaa beekee hin deema akkatti abalu bira hayyee deema. Laa osoo hin beekin muffachiistee ni ta'uu danda'a. Waan takka mufachiisnee gaan nagee maaliin ka'ee gabbee gaan amrii dila kanas quban qabu waan waan takka hin beeku gaan wanni isa fudhachiisee deemus takka hin jiru ani hin beeku wallaahi abdii keenya gaan wanni hin beeku takka hin jiru nani. Anis gaafadhe bakka akkana akkanaa waliin taane akkana maal naan jedhe deemuu kiyyaa naan jedhe. Duuba bakka takka sitti hin himne magartuttis bakka takka hin himne. Homaa nutti hin himne. Homaa nutti hin himne. Adam faa bira deeme moo eessa deeme? Laa achis hin jiru safara kana naannoo kanaa deemaa jira jedhe naannoo kana waan jiru natti fakkaatu. Qoomee dhufe gaamni qoo silkii isaas dhufaadha gaan mana dhaqeetti ilaalee. Tajjee isinitti natti dhufaa naayyee. Ayyee. Anaan bijira sana. Okay. እንግዲህ ስልኳ አብዳለች፣ ስልኳ አልሰራ ብሏታል። አሁን እየሮጠች ወደዚህ መምጣቱ አይቀርም። እኔ ልጁን ይዤ እደበቃለሁ። እንግዲህ ቤት ውስጥ የምታሳየውን react ነው የምናየው። እንግዲህ ተመልካቾቻችን እንደሚሳካልን ተስፋ አደርጋለሁ። ተከታተሉ። ካሜራውን የሆነ ቦታ አሁን ካሜራውን እንጠብቃታለን። Fagoo jirti waan ta'eef እስክትመጣ ድረስ ጠብቀን amma fagoo jirti ካሜራውን አቁመን እሷ ስትመጣ በር ማንኳኳት አይቀርም። ያኔ ካሜራውን ደብቀን እንጀምራለን ማለት ነው። እንጀምራለን ማለት ነው። ተከታተል። Amma dhuftee jirti። አሁን እየመጣች ነው። ወደ ውስጥ ወደ class እገባለሁ ማለት ነው። እና እየመጣች ነው። በቃ ጠብቅ። As geettee jirti daqiiqaa takka. Amma kaameraan asuma biratti haa dhukatu hedduu mul'atu waan ta'eef daqiiqaa takka dhukatu. Eenyu? Eenyu? عبدي ومن اين؟ Salaam alaikum. Akkam? Nagaa Nagaa si. fayyaadha. Maaliif jirti? Makkee? Nagaa qabdan? Nama jira wallaahi ganda deemee hin Mucaaras ma barbaadutti hin jiru guyyaa ammaa. Intan deemaa walumatti jettanii kan silkii siraa irra dawwala silkiin isaan dareedu. Maal taatan si? Maal wal godhatu? Waan takka waliin hin jenne abdii nagayoo maaliin deemee ani manatti isaa biraan deemee akkana kan hayyee dhaqee kottu hundaatu qoyye ishi. Jeetuma kee nagayoo maaliin biraa deeme ana abdii jira. Beeku garuu wal lolle naan jedhee mucaallee fudhatee deeme bakka akkaawwan በኋላ amma booda Jaarsi biraa akka rakkadhee jechuu jira bara. Deemaa isaa kanaan isaa yaa Biraa akka rakkadhee mucaa kiyya nu. Laa akkasii bara. Ani beeku akkasuma jedhe. Awaan safaata akkanaa kana fadhu gaa amma irra dawwallaa abdiin fadhu waan akkanaadha mishii. Ani hin beeku kaafii akkatti wal loltan inni aarii qaba akkaan argetti. Ani waan takka waliin goone waan aara biraa nama biraan namatti bahamu. Yoo akkami ree amma maal goona ree safara kanallee gadhiisee naan jedhee safara biraa galee na fakkaata. Silkiin cufaadhaa bara. Cufaadha bilbilli isaa. Awwallaan cinkuma akkanaa kana hin danda'u gaa nama faa'ichi. Ma silaa yoo rakkinni Waan takka hin jenne waan walitti dubbannis takka hin jiru waan takkas hin jenne nagaa ani manaa ba'ee deemee naan. Ayyee soinaree amma bakka soinu hin qabnu sila. Adam faa bira dawwaleetiin gaafadha. An gaafadhee jiran jedhu achillee. Safaruma kana iyyuu jiru bara sila. Fidennaan didee bara. Mucaallee fudhatee kumaan deeme. Wanneen tiyya baana jettee jirti waan akkana hin hojjine wallaahi hin beeku anaa wallaahi inni immoo tiyyaa jajjabaadha akkanaan fadhu naan. Bakka amma amma bohiin dhiisii ani hin beeku garuu. Duuba namni akkanuma lafaa ka'ee waan takka irra gandarra deemee wallallee jee namoota isaa namni barsiisaa waan hunda waliin jee walitti dubbannee waan takka waliin jenne waan takka hin jenne na waan takka hin dubbanne nuti kanatti. Hin bohiin amma. Silkii namni bari waan takka waliin taane silkii cufachuu miti mannasi akki kun akkana waliin galle naaf yaada akkana waliin jechuudha malee namni akkanuma lafaa ka'ee ganda isin ta'e haa ganda biraa faa yoo ta'e uuman namni Hin bohiin bakka waan ta'u ilaalla hin soina isallee bakka deeme. Barbaannaan boo'in bakka. Waan si boochisu hin jiru hin bohiin bas. Ani wal lollee jirra naan jedhe kana booda hin barbaadu naan jedhe ani garuu maal akka ta'e hin beeku. Ani mala manaa qaayee buureen. Ilmoo barbaada jedhe akkamiin lafa kaareen illee ilmoo fi milisin fedha. Jigguma kana hin danda'u wallaahi hiraar hin danda'u bitee hiraar sammuu akkana nyaatuun fudhan waan akkanaadha wallaahi. Silaa bar wallallee abdii bar waan takka waliin jenne bar. Ani beeku wallaahi. Akkam goona duuba? Wanni godhan tokko maalitti hin beeku isaan rifadhaan sammuun na nyaadhamtee baraan karaa kana wallaahi Ati wanni waan barbaadde jenne. yaa irra dawwalee. Ani eessa barbaadare bilbilli isaa cufaadha safara kanallee Karaa wanta hin kana jedhu. wanti dhufnee sammuun na nyaadhamaatiin dhufee karaa kana lubbuun tiyya kana dhaachaatiin dhufee naan. Anu gisee inni akkas joqii mana rifannee barbaade. Bakka isaatiillee hin bohiniin soinaa waan ta'u ilaalla. Yookaan namni akkanumatti ilmoo nama jalaa fuudhee deema. Maal ta'eetiin waan kana gaarii miti wanta akkanaa. Hin boo'in bakka maal gochuu bootan? Hin boo'in bakka. Hin boo'in dhiisi. Maaliin jaanii mi amma maaliin jaanii immoo fudhatee kutiin jaamu mi akkamiin jaamii akkamii isan seena mi mi abdi. Dhiisi bakka hin boo'ini maal inni deemullee dhiirri biraa guute. An dhiira irra kaayyan ta dhiiraa na dibdeetii miti namni akka nama lafaa ka'ee bultii keessa osoo jiru ilmoo fudhatee namni abdi mi hanqam takka ulfaata. Magartuun ilmoo sirraa fuutee yoo deemte mee firratti yaadi mee ati. Laa ilmoollee yoo ta'e kan Maali? Kolfa kiyya nama jira dhabe. ራራን እናንተ Ilmoollee yoo ta'e kan biraa dhaltaa jedhe. ሰራንላት ሰራንላት Prank prank prank. Wallahi kolfan na qabe. አልፈልግም። ቆይ ካሜራን ላውጣ ወደዚህ። አንሳልኝ ልጅ እኔ እንደዚህ አይነት prank አልወድም። እንደው ፈልተን እሺ ትንሽ ሳቄ መጣ ወላሂ። እኔ ወደዛ አይደለኝ ወላሂ አትንካኝ ወላሂ መልስ፣ አልፈልግም። መልስ፣ አቦ መልስ። ቲቪ ወደዚህ እንደዚህ አይነት prank የት ነው ያለው? ላ Ilmallee kamarraa daldaalis. ወንድም ከሆነ ሌላ ይመጣል አልኳት። ለልጅ ከሆነ ደግሞ ሌላ ትወልጃለሽ። ምን እንትን ምን አስለቀሰሽ? እዛ ጋር ያሳቀኝ እኮ ሳቄ። እና ተመልካቾች ማለት አዎ፣ እንደዚህ አይነት prank ሁለተኛ የለም አልፈልግም። እኔ ወደዛ አይደለኝ። ሁለተኛ የለም። ወላሂ አሪፍ prank ነው። ምን ተሰማት? እ? ምን ተሰማት? Onneen tiyya karaan itti hiikkadhu dhabe onneen waan jette wallahi waan akka አለቀሰች እኮ። ሁለተኛ የለም። ግን ምን ተሰማሽ ስልሽ Karaa kana akkan itti dhufe hin beeku laa onneen tiyya kana laa duf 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 bakka karaan seenu Abshir, laalee ልጅ ይዘሃል ባባዬ si fudhatee deema abbaan kee. መጀመሪያ ስንደውልልሽ ምን ተሰማሽ? እዛ ሆነሽ ማለት ነው። እንትን መሰለኝ እኮ አውቃችሁ መሰለኝ Akkam godhu deemta abbaan kee waan godhu deemta. ስልክሽ በተለይ ስልክ ላይ ስትሞክሪ አይተናል። አንቺ በጣም ከዛ በኋላ እንትን ግራ ያልሽው ግብት መንገድ ላይ ስሆን ልቤ ደነገጠ። onneen tiyya na rifate ጊዜ ነስፊ ጋፈዱ እንትን አለኝ። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftoota Siraajii fi Nasii Nagaa. Alhamdulillah. Waan isaan na godhan argitan har'aan tana akki kun gaariidha mee nama keenya. Onneen tiyya hedduu takka na rifatteen hedduu takka rifadheen. Isa dhabuuf rifatte moo nurra diinda. Ani mee waan wal keessatti lakkabe. Ilmoos jaarsas ጊዜ dhabde akkam takka ulfaata waan takka malee badii malee namni ጊዜ akkanuma lafaa ka'ee. እስኪ አሁን ልጁ ነው ያሳዘንሽ ወይስ እኔ ነኝ ያሳዘንኩሽ? ሁለታችሁም ወላሂ ማለት እስኪ መጀመሪያ ይሄ ነገር እንትን መጀመሪያ ላይ ልቤ መጣው ሳስበው ወደ ልጁ አይደላ ሳልዋሽ ማለት ያው እናት እንዲህ ናት እኮ። Kara ilmoo kiyyaatti onneen kiyya nabee hakeem san booda kara isaa dhistee ለማንኛውም አሪፍ prank ነበረ። የተከበራችሁ ውድ ተመልካቾቻችን ዛሬ ተሳክቶልናል። ከባድ prank ነበረ እና በህብረት ዛሬ እንኳን ማንም የራራላት የለም። Ani kolfa naqameetiin dhaabe malee sila saaqee mattoo እንትን ያልኩት። እና Ana dirqeef qabee taa'u ture bara. የተከበራችሁ ውድ ስራጅ and ነሲ ተመልካቾቻችን ዛሬ በዚህ እናጠናቃለን። በተለያዩ ፕሮግራሞች ተመልሰን እንመጣለን። ወሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ።